Akkam jirta sultaan kiyya aboo fayyumaati akkamin magayumaa miti nagee wallahi ibsaaqiya ati fayyuma qabda nagaa akkamiiti maali isatti daabuloo ta'e baadhattee deemu jirtaarra awoo arraan tana hootaa wajjin deemna ganda kanattiin deema arra barcaa ajaa'ibaa kana shaashaa jechuu deema bar yaa sultaan kiyya lubbuu ta'e hin feetu ati akkamisa lubbuu isaan fadhu eenyus siimelaata ajaa'iba namuu sirraa oo'e qaadhimaa namaa malee ijaa gurra hin qabu yaan hooni seemata hoonsi qomataa akkam akkam boo satakka qabattee maantee nyaayi biyya keessa olii gaqceete ummata jeeyxaate akka koronaadha tasumii sii waanaa beeka fedhuniin fuudha fedhus ittiin dhiisa addunyaarraa hamma bashannanaa kana qabna niin bashannanaan siin jeeboo haya bakka iyyuu dhaabbadhu maallaqa qabdee ami dhukkuba bitadhu akkam jirta diituu teenya fayyumaa miti numa jirta ati kami nagee abdii fayyuma qabda nagee ami nagee addee teenya fayya maali deenya kana isa badde waraabessi nyaatelleen iyyuusu maali lagaansi bu'e yaa biiftuu teenya dhiyootana barti qona dhukkubeetumaan akka malee wallee nu dhukkuba dhiiraatiin na qabeesse akka malee dhukkubee bar maali dukkaqa moo obboleessa dukkaqa hamaasan obboleessi dukkaa hamaasanii yoo mana yaalaatu warra dhaqeetiin dhiigaa onarraa fuudhanii amma wanni isa keessa jiraa gunaan jedhan koronaa moo biiftuuqa nagee ibsa akkami nagee yaa sultaan keenya ni nagee maqaan islaanarraa dhiiftee waan biraan jetteen hin jibbee wayite akkasin naagaarii kam nageeni kan rabbiiti maal qaboo yoo nagee waliin jenne aboon nagee maqanaa jibbee hin jeeqa maali sababinoo nagee kanaa mire kan bultii na diigu jiru ati isaa maaltu fuudha si dhorke dhukkuba horanaa kana ka silaa diggisii guddoo godheetiin fuudhaafin deemaa walitti dhufuudhaatu hin jirre jedhanii mire ati mana maal taateetoo saka gandoora sodaa sunna warra biyya alaa hodduu dhufeen sodaa waan hin qabuuf yaadni sodaa kuu ganda dhufte nagee nan gaafannee na si yaadette ani sodaa horanaatiif gundiisu haadha manaa fuutee waan kutirre horanaa fuudha si dhorkee bar anis bultii na diige lubbuu mootummaa jaartii caala lubbuu dhaqa way kasaaraa horanaa yaa bada hatirtitti qashtitti qantitti akkan horaa ijitti na iftee hayyamu malee na keessa bobbaatee galta yaadaan na shakaatee karaa nan deemsa fira dhaabbachiifta deefitee fi nakkoo guntuuta keenya dhaabi hoba narraa qofi hafuuraan furodhaa guyyaan barii hundi amala mataasaa qaba akki barree hafe achitti dhaabbadhu meetira lamaa ol narraa fagaadhu jaalaltiin dabartu lubbuudhaan jiraadhu badiitiyyaa miti koronaa gaafadhu duba akkamiin ta'a maal furmaan isaa waa lama keessaa takka filadhu lamee takkaffaa jaalala ijaatii fi jaalala karaa onnetti deeffadhu tan dabarte alala deeffadhu lammaffaan ijatee bakka dhaabbattutti cufadhu fedhii qabdu hunda yaadumaan guuttadhu ajaa'iba tunis baasa gaaboo Jun ajaibin kan si boneka warri khaysan silalisa utana si egalaka odifano nindage si gurgura chubi malakan angkashi kabu gulgulu jalala tu kabu malaka sumuni kabu gulgulu jalala tu kabu malaka hai arromadu gandufte nabastaka Hata tuti gumaan dubraa ganda keessan kana meeqa moo? Gumaan dubraa meeqeette? Nama jeefte moo ofitti ajjeesuuf? Silaa nuuraliini kateetita mucaatee bultanaan fitti jeesufadha. Warri keessa meeqa nama gaafata? Karra isuma kiyyaa malee nageewu. Namaleeti qaadhima qabdi jechuudha. Lakkii dhiirumaa hin beekan eessuma kiyya malee. Kan biraas wallaalchisee eessuma qofti maal si barsiise? Guyyaa gurbaa eessuma kiyyaatiif guduun faana fideen naasuudhaan qabadhe. Ati illoo kainaan maal si fadhaaf ta'u guduunfa qabde? Numa fidan malee ani kan jira.
duba akkas taatu abbaan keessa jira anis amman gutuufaaf jedha. Gurbaa'isuma kiyyaa kanarraa dhufe saniitu koronaadhaan shakkamee ni beeksifna moo beeksifnu irratti wal lolanii ayyoo fi abboon dirmachuu kutan. Qaalimaa kana kan gutuufaas fidanii ibsumoo. Lakki ilma eessumoo. Way ajaa'iba. Way lubbuutii yaa mitaras deemtu tun lubbuyyee hootumee hoomee taknaan barame mee Yoo lubbuu teete achitti dhaabbadhu. Eega koronaan dhufe walammachuu nafteen dhageenye harka marachuu malee. koronaan qoy karaa meeqaan dabre Harka wal fuudhuu haxxifachuu bikka namni itti heddummaate dhaabbachuudha. duuba wal dhungachuun keessan jirtu maal yoo wal dhunganne Kana kareetii kana dhungadhee koronaadhaan faalamuu miti. Chaapstikii hiyyaa ittiin balleessu. ajaa'iba. Akkam jirta ibsa akkam nagaa fayyaa aboo akkami Nagiya aboo nageenyi qilleensa irratti sinaa ga'u gaarkool fuudhu naftee fayyumame. dubbiin akkas taate nu qaasifame mana taasisa kana dheena Eenyuutu immoo hin dhageenye maali? Moo dhukkuba kana waan biraatiin du'e? saayiba keetii du'ee bar hin beektu oliigaa Aboon du'e? Aboo maal meetti aboo rabbi biyya irraa sablisu maal moo aboo nama kaara keenyaa kana? aboo eessatti hafuun taatii miinu dhaabini ni as kameete fi haadhee nu taasisaa taasisaa haadhee nu siin jeebaa wajjin Lakki ani hin dhaqu guyyee dhukkubsate sanuu ani shakkeetiin kan dhaqini arguun du'e dhaqumaan naa gooti. Yoon fiifin haadha manaa bareedu qaba alaabaa dhaqe malee takka ammoo koronaa bitachuuf yoon dhaqe malee sukkaraan dhaqanii koronaan galuu rabbi nu haa eewan.